Xiqqoo waan dabre wal yaadachiisuun hin hammaattu. Hin hammaattu. Maaliif namni Oromoon tun short memory. Akkuma Abijee short memory. Warra waan dabre if duuba deebanii yaadachuu hin dandeenye ta'eef durallee achi hiiqanii yaaduu hin dandeenye. Tokkootu irra barreessan dura Facebook irratti barreesseeti. Jooriitu haa fincilaa falmadhaa jee irra waan takka katabee achirratti deebisaa kennee mucaan tokko saaba kiyyaa barreesse. Sa Jowaar kun xiinxalaa saayintistii siyaasaadhaati. Gaafa inni mootummaan tun taate inumaa Abiy barri shan gubbatti dabalamuudhaaf qabaa. Namni yeroo gabaabduu kanatti hanga Abiy Ahmad biyya kanaaf dalage seenaa biyya kana jijjiire hin jiru jeeti Abiy kana faarsaa ture. Kara kaaniin warri hin bilisoomne jettan deemaatii baatirii fudhaadhaa gaara keessa deemaatii barbaadaa bilisummaadhaa nuti bilisoomnee jirraa kajees isumaa. Warra gaara keessa asii lolojuu hudduu mukatti cabsaadha firraa dhoorkaa kajees isumaa. Duuba gurbaan kun xiinxalaa siyaasaa saayintistii siyaasaa jennaani warri gaafa san didee hafe marroo faadhaa jira lakkii jeeti waan marroon faan amata jaha dura harkan yoo rakkoo taate akkamitti xiinxalaan saayintistiin siyaasaadhaa amata jaha isaan booda arkaa jeeti nam tokko waan takka barreesse waan san laaleetu waan ajaa'ibeen am jee it makes sense jee egaa nam tokko bara ulamaa'ii siyaasaa jechuu bara saayintistii siyaasaa jechuun akkasii miti akkamitti akkas tahee tahuu danda'ee akkamitti waan silaa dhugaa arkeehu silaa waan inni amma arke kana amata jaha warri isa dura arkeetu saayintistiidha moo isaa saayintistiidha dubbiin tun xiqqoo waan qaranii fi waan nu jiru lafarra jira xiqqoo goolmaddii qaban nama harkaa wal dhooyte anyhow wanniin waa wal yaadachiisuun gaariidha jee faarsee bulaan duraa eenyu wanniin jeef gaafa mootummaa tanarraa dantaa qaban gaafa bu'aa irraa harkachaadhaa turan gaafa horii wal qabachaa turan mootummaa tana yeroo duraatiif yoo inni faarsee bulaan jiraate faarsee bulaan yeroo duraatiif Jawaar Mohaammed Jawaar Mohaammed namni Abiy kana fuudhee samirra kaahee waliyyii godhee namaa ol dabarsee namnummaan akka Abiyyuun jiru Abiy jala bulu qabna anillee nunoo kirishbooyiidha isa isa gargaarra qeerroo bakka jirtanii nama kana deeggaraa inni kufuun nuti kufuudhaa jee isa kana faarsaa ture. Kanuma irraan tana mormu saayintistii siyaasaadha. Siyaasaadha. Jowaar Mohaammed jechuudha. Si galee faarsee duraan Abiyyiif addatti Abiyyiif faarsee bulaan Abiy ka ture ka duraa Jowaar Mohaammed. Namni haga Jowaar Abiy faarsi takka nam tokkollee nu namni Abiy faarsi hin jiru. Nuti gaafa san balaaleffachaa turree dura dhaabbachaa turree mormaadhaa turree sirriidhaa miti. Waan tokko walii gadhiisuun namni waa hubatu kana jechuudha. Namni waa hubatu waa dura laaleeti firraa faarsa yookaan dura firraa laalee dura dhaabbata. Akkuma lafaa kee hin faarsu. Jowaar quba gurra kaa'atee halkanii guyyaa miidirra bahu namni akka Abiy mee eessa jira? የኢትዮጵያን ታሪክ በዚህ አጭር ጊዜ ውስጥ የቀየረ ጀግና አብይ አህመድ፣ የፖለቲካ ምህዳሩን ያሰፋው አብይ አህመድ፣ የዚህን ሀገር ኢኮኖሚ የቀየረው አብይ አህመድ gaafa san beekadhu OPDOn akka fuutee deemuun turte Jowaar akka deemuun turan akkatti ishururu ishururu ijoolleen goon ol daddarban waan utaaltu seetitti fakkaatti OPDOn jarri PP kun akka deemuun turan gaafa san Jowaar manaa malleen faarsa manaa malleen ka'ee dammaqee Abiy faarsa mee namni akka Abiy eenyu jira jee baarigii lafaa ka'a faarsee duraan faarsee bulaan dura dura in history namni Abiy dura faarse jawweedha jechuudha Jowaar Mohaammed. Duuba Jowaar kun eega saayintistii siyaasaa ta'e siyaasaan nama if dura laalee waa arku ta'e if duuballee yaadatu beekadha. Waan biraatii miti. Nama waan as deemaa if dura laalee akkanaa ta'uun ooluu kara kana deemtee na fakkaattii jedhee lafa kaa'uu danda'u jechuudha ogeessi siyaasaadha. Ka waan dabarterraa walitti hidhee ta deemtu kana ta'uun ooltuu jiru. Duuba jawween akkamitti inni saayintistii ta'ee hayyuu ta'ee beekaa siyaasaa ta'ee akkamitti waan amala booda deebi'ee abaanu taa'u Akkasitti faarseenis xiqqoo laata dhiiroo gaasan dantaa isaa guutamee dantaadha harkatee, kanaaf akkas ta'eenis faarreenis. Anyhow, faarsee bulaan duraa eenyu Abiyyiif? Namni Abiy yeroo duraatiif faarse eenyu? Mee barreessaa, eenyu? Caffee Raammisii. Caffee Raammis taa'ee tasgabbaa'ee hubatee maal jee eegale? Falmataadha? No, nuti gaasa mormaa turre. Tsaggaa Araarsaati? Mormaa ture. Ittaanaa Abteeti? Mormaadhaa ture. Joowar qabnee dadhabne boo suuta jii akka naman faarsini suuta jii boo tasgabbaa'e. Sigalee? Aboo qabbanaa'e, xiqishoo qabbanaa'e, suuta jii. Aggaabsmaayin laata akka faarsee boodarra maal jechuudhaaf taa'a? Sigalee? Kanaafuu warra hubatiniif faarsee bulaan yeroo duraatiif warra irraan tana arrabsee bulaate karaatu dura faarsee bulaate jechuudha. Guutuu isaanii Joowar Mohaammed ka faarse. Ijoolleen kolkoleen Joowar jalaa tuni hundi faarsaa turte. Nuti gaasii dhaabbanneeti tasgabbooynee lakki. Ragaa as keessa ragaa hedduun qaba yooni dhugaa himtan. Rakki, jarjaranii waa faarsuun gaarii miti illee gab jennee dhaabbannee Abiy Ahmad san booda hojii isaatiin, dalagaa isaatiin, adeemsaatiin jala deemnee, dhiiroo namni kun nama akkami, akka nama akka Joorjuu kana moo nama akkam jennee jala deemnee ilaallee, step by step namni kun hogganni akka isaa hamma yeroo maati Itoophiyaadhaaf ta'u tasuma hin jiru jennee jala murree deeggarre jechuudha. Dantaadhaaf miti. Bu'aadhaaf miti. Dhugaa Oromoodhaatiif. Kalee silaa hirummaadhaan taate, wal beekumsaan taate, Joor deeggarra. Abiyyi wal hin beeknu. Silaa Joor deeggarra. Silaa wal beekumsaan taate, silaa hirummaan taate, silaa wajjin nyaachuun taate, Abiyyi hin beeknu. Joor kan yeroo dheeraa wal beeknu. Teegalee garuu tasgabbooynee laalleeti namni kun adeemsaa nama Oromoodhaaf ta'u, nama Itoophiyaaf illee ta'u, nama biyya kanaaf ta'u, nama uummata kanaaf ta'u hojiidhaan garreeti deeggaruu eegalle jechuudha. Waan inni dalaguun, waan inni godhuun jala deemnee hordofu tamtu tami. Namni kun waan afaan hin jiru kana hojiidhaan mul'isaadhaan jira. Yes. Maal faadha mul'isa? Takka lama jennee lakkoofne jala deemneeti waan dhugaadhaati. Waan jiru jiru oolchaadhaa jira. Dalagaadhaa jira. Achirratti hundooyneeti deeggar. Gaafa Jawaar faarsu godhuu nuti mormaadhaa turre, honestly. Viidiyoo ol baasaa saniis. Viidiyoo isa ol baaftan kun ragaan viidiyoo mana booda kan akkatti qotanii profile kee duuba deebianii baasan kun saniif ragaa. Hangam takka nama dhugaa akkaan ta'e ragaa naa ta'e jechuudha. Gaafa Jawaar faan faarsu turan an mormuudhaan ture. Mootummaa Abiyyi mormuudhaan ture. Osoo gadi hin taa'in, osoo hojii hin arkin akkamitti deeggarraa jetti mormuu ture. Jawaar garuu qubquluu kaayetti halkanii guyyaa faarsu ture. Inumaa ama 5 ka biraa dabalamuudhaaf qabaa, hin gahu kuni, gurbaan kun biyya jijjiiraadhaa jira, ama 5 ka biraa dabalamuudhaaf qaba hajee eenyu? Jawaar Mohaammed, Caffeeraa misii miti. Sigalee Haftaa Bullee gaasa mormaa turte. Haftaa Bulleen gaasa warra garaa deeggarre mormuu ture. Gurbaan kun maal ta'ee jee Joohar gurra baasee ama 5 ka biraa dalagamuudhaaf dabalamuudhaaf qaba, hin gahuuf gurbaan kun. Akka gaariitti dalagaa jira. Seenaa hooggantoota Itoophiyaa keessatti namni akka Abiy dalage hin jiru. Filmaan ta'uu qabu, ama 5 ka biraa dabalamuudhaaf qaba jee ka jala mure Joohar. Sigire. Duubana faarsee bulaan eenyu? Eenyu faarsee bulaan? Yoo kijiba na qaba, yoo sobe na qaba. Waan hin jiru kana hunda viidiyoo isaa ol darbeen jiraati. Na jala deemaatii dhageeffadha. Anaaf ammoo isin tura ganaa bee. Viidiyoo gaafa sanii ol baaftan akkaan Joor morma, akkaan Abiy mormaadhaa ture, Abiy dura dhaabbachaadhaa ture. Sigalee kuni raganaa baatan. Sigalee nama dhugaa jechuun kana gaa nama dhugaadhaa, nama dantarratti hin hundoofne, nama haqa qofa arkee haqaa wajjin dhaabbatu jechuun nama akka Caffee Raammis kana akkasii miti. Bar isin jettan dubbii jaa. Bar dubbii jaa, dubbiitu garas deema jechuudha. Nama dhugaadhaa jechuun nama yeroo hundaahu kophaan ta'e nama lamaanii maal osoo hin jenne dhugarraa mayne, ka dhugaa dubbatu, ka dhugaa jala deemu, warroota akkanaa kana. Dhugaa dubbachuudha. Namni hedduun keessan amma Way caffee mootummaa kanarraa waa harkatee jira, way kutatee waa liqimsee tokkotti keessaa ol lallabaa, maybe akkasii yaaduu dandeessan. Falmata illee waa harkatee jira. Dubbiin falmataa fi caffee akka dubbiftu kun dubbii laaftuudhaa miti, mootummaa tanaatu waa kutee fi haraam nu godha, haraam foon keessa nu godha. Wallaahi lazii, wallaahi foon keessa nu godha. Waa takka illee argachuuf illee fedhii hin qabnu, yaada illee hin qabnu, hin arganne illee. Dhageessu, dhageessu, hin arganne illee, argachuuf illee fedhii hin qabnu. Si galee? Badhugaa dubbachuudhaaf warra hogganoota PP kana tokkollee hojii wal quban qabnu, hariiroo tokkollee hojii hin qabnu. Dhugaa dubbachuudhaaf warri na beektan na beektan, warri biyya keessaa. Si galtee? Hariiroo illee hojii hin qabnu, qunnamtii illee hin qabu. Falmataan na daraniyu, na daran waa takka illee yeroo takka illee hin qabu. Namuu dalagaa fi jala fiigu jira, karaa fi saaqqatee dalagaa fi jala fiigu jira namni hundinuu. Garuu character assassination tooftaa namni dhugaa dubbatu hundinuu na warra waa nyaatee, warra waa fudhatee, warra dantaa mootummaa qabu, no, san dabartee jirti. Kanaan ifduu wal deebisuun haftee jirti. Dhageessu, haftee jirti kun. Namni immoo dantaadhaan Ameerika irraa dhaqee dantaan bitamaa? No, dantaati min. Bar dhugaa dubbachuudhaaf. Dhugaa dubbachuudhaaf. Habtaamu Lamuu kan miidiyaa achi galfatee gale, miidiyaa advertise farraa, maarree farraa, waafaa bebbeessisee waa argachuun ni malchiisa. Si galee? Naaf falmataan asii hojii teenya guduunfannee, dalagaadhaa hudduu guduunfannee maal godhaadhaa, mee maaltu achitti nu haajamsiisa? Fuuldura Itoophiyaa galee jiraachuudhaan deemnu. Maal maal taajamna? Si galee? Garuu dhugaa jirtu, dhugaan eessa jirti waan julaalleeti. Dhugaan akka Abiy Ahmedii wajjin jirtu. Hogganoonni si jalaa rakkoo qabaachuu malchiisa. Rakkoon caasaa bulchaa jiraachuu malchiisa. Gadii kana namni rakkoo malchiisa. Garuu Abiy Ahmed kun duruunfatee waan niyateetti ka'e galmumaan ga'a. Waa dugar galmaan ga'a. Amma asii uumaadhaan nama gootummaa qabu, namni gaarii, nama jeenaa gaarii, namni darreen gaariidhaa miti nurraa isaa ishi. Namni jeenumaa gaarii. Lubbuu baan oolleef akka Mangistuu biyyarraa baqachuu, akka Joor Maamufatti ta'anii kadee kana booda biyya kanarraa baqatu hattuu qofa. Kana booda asitti duunee banna malee ijoollee daa'ima akka dhumtana dhiifnee biraan deemnu. Biraa baqate. Abiy garuu gaafa Dabra Birhaan geessu TPLF dhuftee huccuu haraa kaateetti qawwee fudhatee afaan dhaqe. Namni dhiirti jeenumaa gaarii, dhiirti darreen gaarii miti. Dhiirti darreen gaarii miti. Dhiirti dabeessi gaariidhaa miti. Darrummaan dhiirarraan bireettu. Dhiirti lubbuu du'an oolleef bakka keessu dhabdee rakkattu. Gaasan kan Ameerikaan aboo duraa maqi, aboo Abiy Ahmed duraa maqi, jarri dhiyaasi dhiyaatee jira, ololli miidiyaadhaa gamaa gamaan. Esh, booraa isaa lubbuu borduutu fi ammaa si baqadhaa biyyarraa. Waadaan uummataa seeneen diigaa. Kaayyoo tiyyaan dabsaa lubbuudhaa jecha kilaash fudhaqee afaan dhaqa jechuudha. Gootummaan akkana. Aboo goonni nu haa hoogganu. Namni jeenaa nu haa hoogganu. That's it. Bakka kun nama jeenaa. Walii quudhuun gaariidha. Gootummaan ugguu dhufte. Abiy goota. Osoo hin gareen jennu garree jenna. Gaafa TPLF dhuftee dabarbaan geesse ka'ee ulaa cufee kilaash fudhatee gaara kute. Afaan dhaqe. Jarrinuu baarageetti saboo kun gurbaan kan ololli miidiyaadhaa addunyaa kana gubbaadha akka deemu aboo duraa bahi, achi gaan, achi gaan, CNN'n, BBC'n, Al Jazeeraan achi gaan as dhufan. Abiy gurra laaqataa jeenaami jeeni kana gurra qicataa boo boo nurraa isaa faranjii fi jinni kilaash qabatee afaan dhaqe. Jarri saboo kun gurbaan nama kuyeeti ka'inii if duuba maqaleedhaan. An jeenummaa isaatis ittiin boonu. Dhugaa dubbachuudhaaf namni Oromoodha. Jeena akkanaa qabaachuun gooteef duuba hin deebine waan jirra. ደፋርና ጭስ መውጫ አያጣም ጀማሪ፣ ደፋርና ጭስ መውጫ አያጣም። በጣም ደፋር ነው። onni qaba. Joowar Joollee daa'ima tana akka finnee qeeroo kuma meeqa finnee kana booda ka biyyarraa baqatu hattuu qofa hattuu fi maarree qofa. ከዚህ ሀገር ካሁን በኋላ አንወጣም። እንኳን እኛ በህይወት እያለን ሬሳችን ከዚህ ሀገር አይወጣም። An dhaadannoo kijibaan fedhu. An dhiira kijibaan dhaadattu hin fedhu hin fedhu hin fedhu hin fedhu hin fedhu hin fedhu hin fedhu. Maali namni kanuma jechi isaa guutuu gaariidha. Haya. Akkamiin namni saba guddaa kanaan bakka bu'a jee ijoolleen xixiqqoon tun akka dhumte an lubbuun ta'e isaan caalti. Jeenumaa tan rabbiin naaf kenna. Abbalee hin faarsu jeenumaa tan rabbiin naaf kenna jeenumaa niin qaba. Yoo xiqqaatte Abiy Ahmad gadi hin jiru waan jeenumaadha. Sigalee waan hin jeerumaa hin deebinan. Waan itti tapha rumaan hin garan galle balaan silaa bombiin sibi tanaa gadhoote irraa garan galu. Joor xiqqoo dayyuusummaadhaas ni qaba. Dayyuusummaadhaas ni qaba. An silaa jechumaan jesan eeguuf lubbuu namaati kam. Jechaan qeerroo daa'ima asit dhumte tana ijoollee daa'ima asit dhumte tana dhiisee awwilii akkamittiin biyya dheessa wilii ka biyyarraa dheessu hattuu qofa ka jesan an jechi san guutuu fi gabalee biyyarraan bogaa. Maaliif qaanii ifin uwwisu. Qaanii ifin uwwisu jechuudha. Qaanii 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 gogodhu. Jechuudha. Kanaafiin obboleen kiyya dhageeffadhaa. Dhageeffadhaa. Namni waa hedduudhaan wal madaaluu malchiisa. Fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin jedha. Sigalee beellama kalee seenaa oollisan beellama kalee Abiyyii fi Jowaar ummataaf seenaa oollisan Abiyyi moo Joowariitu hujirra oolchee. Mee Abiy waan beellama seene san keessaa maal faadha hir'ise maal faadha guute. Jowaroo beellama kalee ummata dura bahee walgirra bahee qeerroo qeerroo dhageessuu qeerroo jedhan. Mee eessaan gahe mee eessaan gahe wallaahi an silaa akkattiin mataa buusee deema qaanii qaanfadhee qaanfadhee ijoollee yataamaan meeqa hafte manni meeqa duwwate isa amananii haati meeqa ilmoo malee hafte san dhiisee biraa dheessurra arra silaa akkattiin mataa buusee ta'a. Political miscalculation. Xiinxalaa siyaasaadha. Ka siyaasaa gara duubaa xiinxalu jechuudha. Namni maas guunni niin beeka ifiin jee rakkoodha. Namni guunni niin beekaa ammaas wallaalaan jala deemee ni beektaa ni beektaa jawwee jawwee jechuun kunis mucaa ni maraacha. Dhugumaan waa hunda beekatti fakkaatti. Dhugumaan waa hunda fixee bakka isa malee nafne waa hunda fixee jira. Beekadhaa namni si dogoggorsa yeroo gariidha. Namni si kun si dogoggorsa beekadhaa. Si dogoggorsa. Namni challenge si godhaa deemu gaarii. Yoo waa hunda niin beekate hin jette ati wallaalaadha. Dhalaa xiinxala isaa amata jaan torban dabre kana. Hangam takka wal dhawaa. Abiy waa 10 guutee jira. Waan beellama seene 10 guutee jira. Jowaar garuu waan takka illee hin guunne takka illee. A single thing natti himaa na barreessaa. Ragaadhaa wajjin no. Ragaan dubban. Mee wahuma takka tan inni sirri tan je'ee hojirra oolche natti himaa waan takka mee waan Jowaar hojirra oolche natti himaa. Mee natti himaa waan takka. Tan beellama ummataa seenee Jowaar hojirra oolche wahuma takka qofa natti himaa mee. Arabi laafaadha, na rabsuu laafaadha, na rabsaa waa miti waa miti kun takka. Mee wahuma takka waan hujirra oolchi natti himaa Jawaar beellama uummataa seenee. Beellama qeeyroodhaaf seene, beellama qarree seene, beellama uummata keenya Oromootiif seene, mee waan takka waan inni hujirra oolche Jawaar bartana godhee naan jaa natti himaa. Mee natti himaa. Natti himtu. Awwaan Abiy godhe, Abiy kun deeggaru saba guutuu wajjin. Waan Abiy godhe guyyaa guutuu haaseen fixu. Jalaan deemaa ture. Guyyaa guutuu haaseen fixu. Yoo nama sana laabitiin dubbadha jee waa hedduu si galee. Garuu isin amma live irratti namnummaan tokko waan Jowaar godhe takka beellama Jowaar guute keessaa tokko naa himaa jennaan mee zeroodha. Nam 100fi 200 keessaa nama tokko ka waan Joohar godhe natti himu, beellama Joohar guute natti himu tokko hin jiru mee. Mee jirtu? Jirtu? Mee na barreessaa. Let me give you time. Let me give you time. Mee takka na barreessaa. Ni ilaali sin eega. Yeellam. Duuba nama political miscalculation kasaaraa siyaasaa dalage kana akkam jettee amanta? Eessarra dhaabbattee amanta mee obboleen kiyya? Eebar nama tokko amanuudhaaf waan takka bar waan qabtaa qabaachuu qabdaa miti. Mee eessarra dhaabbatteeti Joowar amanta? Amma dhaqeeti baaragaan tokko na dabalee gama kana yaaboo Joowar kun duraanuu social influence qabu kana 75% dhabee jira. Eessaayisii fi falmataan itti kaatanii 25 sana harkaa fuudhuu yaatanii gaariidhaa mitii naan jee. Social influence qabu. Hawaasa keessatti dhageettii qabu jechuudha. Durumaanuu gaafa biyyarraa baqate 75% dhabe. Jechuun afaan biraatiin amantii uummanni Oromoodhaa irraa qabaachaa ture 75% gaafa biyyarraa baqatee bahu waan san diigee dhabee jechuudha. Gaafa waada seena san diigee biyyarraa baqate 75% dhabee jira jechuudha amantummaa hawaasa keenya biratti. 25 hafee fi 25 kana irraa mulquudhaa yaatanii yaaboo tanaan sodaadhee jeete akkumatti alaan alaadhaa na dawwalee dhiisaa jechuudhaa fi mucaan kun ififuu hamileen cabxeeti amma Oromoon jalaa deebi'uu garraan Amaara dhaqee Eertira dhaqee TPLF wajjin waan gartee maqaa kana qabuuf isaan itti fayyadamuudhaaf ibbira yaamanii achillee gartee wanni kun dhiibbaa irra godhaa irraa dhaabaadhaa jee gartee Oromoodhaa keessaa beesa laayisi dhiisaa naan jee ni rifadhe duuba ni rifadhe na dhagabenis deegillee waliin nyaannee jirra. Ta Oromoodhaa sanii 25% deeggarsa dhabee jira. Bar waan yaa Bashiir faan yaa akka jajjaruun gaariidhaa miti suuta jaa yaa Bashiir sun laa nama tasgabbaawaa nama tasgabbaawaa nama waa fageessee yaadu silaa namni siyaasaa Oromoodhaa nama akkasiiti. Hin jarjaru. Nama qabbanaawaa nama silaa mootummaan tummii ta'e beekadhaa. Obboleessa hojjedhati duraa dhoyte. Garuu nama qabbanaawaa tasgabbaawaadha. Mucaa sanniin quudheefan. Nama waa takka illee hamtuun dubbanne. Joowar akkatti ganda keessa eegee lolaa fiigu kan harkeeti. Yaaboo qabbanaawaa. Oromoo akka kun hin baasu qabbanaawaa jedhee barreesse tasgabbaawaa. Nama tasgabbaa'ee waa harkaaf deeme beekadhaa. Eh? Eh? Si galee hayyuun nama akkasii faadha. Wal mormii yaadaa wal dhabdeen siyaasallee si idduu jiraattu yoo akka dhabde malee qa'ee alagaadhaa dhayxee akka saree dulloomtee ulaa alagaa gubbaa ciiftee hoo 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 hogguu TPLF gabbee hogguu dabse gubbee hoo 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 hogguu zamanee kaasee hoo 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 akkasirra iftaatee jiraachuurra jira. Iftaatee seenaa waan dalii difiraa belleessurra seenaa gadi isin qabattee nagaan taa'utu irra gaariif ture jooriif. Si galee? Laala ammaan tana jara OLF ta'e. Daawud Ibsaa fa'a nagaan ta'an. Nagaan. Si galee? Ka biyyaan deemaa jiru Oromoo akka ta'e ni beekan. Waan dalagamaa jirus laalanii arkan. Si galee? An takka nama arrabsee hin beeku. Takka takka. Takka jecha arrabaa namaan jeen beekan. Eenyu hin arrabsin garuu takka joora arrabsee hin beeku. Takka arrabsee hin beeku. We are still friends. Rakkoo dhuunfaa takka illee irraa hin qabu. Rakkoo dhuunfaa takka illee isarraa isin qabu. Hoogganuu siyaasaa kaarraa isin qabu. Edaa inni immoo hoogganaa miti Jawaar amma edaa hooggana Facebook edaa nuyi. Warra jaarma isaa ta'an rakkoo takka illee irraa hin qabu. Rakkoo takka illee personally. Nothing. Yoo wal gara hojii nyaannu hojii dhuyi. Rakkoon guddaan qabachuu ta'e duraan rakkoo biraati warra mootummaati wajjin. Sigalee isaan illee dhiibbaa irra goonee akka dalagan godhuudha. Dhiibbaa irra goonee garuu nama waan je'e hunda hujirra oolchaadhaa hojiin harkaadhaa deemtu nama akka Abiyyi Ahmad kana maal jettee qeeyte? Amma waa'ee waraanaa wajjin hirmaatinaadhaa amma kana eegalerraa Jawaar maxxansuu. Ijoolleen lola akka malee keessatti maarree lola akka malee keessatti maarree. Oromoon kan loluu qabdu ammaan tana. Kan hidhattee Abiyyi wajjin dhaabbachuu qabdu yeroon isaa ammaan tana. Kan maalummaa ifii kabachuu qabdu ammaan tana. Kan tokkummaa ifii qabdu ammaan tana. Gaafa diinni irratti wal yaamee tumsa yaammatee itti gad deemu Oromoon hidhattee qophaa'uu qabdi. Haye. Silaa wanni irraa eegamu kana. Joorirraa. Abiyyee wal dhabeedhaaf yookaan dantaan tiyyan irraa hanqatteedhaaf. Si galee? Oromoodhaan lakkii qawwee hidhatinaa. Beekadhaa kalee Oromoo kaa hidhachi ture. Oromoo kaa hidhachi ture. Arra dantaa isaa tuqamee akka Tigreedhaa fi faannoon mootuu barbaada. Si galee? Oromoon qawwee hidhachuu hin qabdu. Oromoon biyya fiitiif wareegamuu kan qabdu ammaan tana. Mootummaan kan ijoollee guuttee leenjisuu qabdu ammaan tana. Dargaggeessa shamarran hidhachisuu kan qabdu ammaan tana. Oromoon kan leenjifamuu qabdu. Meeshaa waraanaa adda addaa dha'uudhaan. Fiildii waraanaa adda addaa keessatti kan leenjifamuu qabdu ammaan tana. Fedhiin dhaqanii galmaa'anii salfii seenanii naan afadhu jedhanii naan eeggadhu naan afadhu sii dhufaan jira jedhanii kan hidhachuu qaban ammaan tana. Abiyyii fi miti. Shimallisii fi miti. Maalummaa ifiitiif Oromummaadhaaf jecha maaliif lolli gad dhufaa jiru lola Oromummaadhaati. የኦሮሙማ መንግስት ኦሮሞን መጣል፣ ማውደም፣ ኦሮሞን ማጥፋት ዓላማቸው ይሄ ነው። Kaayyoon isaanii Oromoo balleessu, Oromoo dhaamsu, Oromoo aangoo irraa buusu, Oromoon aangoodhaan hin malleedha. Yeroo kana Oromoon aangoon dhiiga kiyya harkadhe dabarsee hin kennu jedhee ka'ee hidhachuu kan qabu ammaan tana jechuudha. Xiinxalaa siyaasaa irraa wanni eegumsa kana. Lakkii baqadhaa, baqadhaa anuu baqadheetiin bee qawween nama jeeftii baqadhaa lubbuun tun hin goomtuu baqadhaa duraa fiigaa kalee maan jin gaafa qeeyroon harka duwwaa ibidda yaa'u san maan jin hay sigilee moo lakki Oromoon tun gowwaadha tanuma halaala irraa baqatanii duuba irraa hooggananii lakki haa ibidda dhumaa an nagaan ta'a Ameerikaan ta'a nagaani isin dhaqaa ibidda dhumaa ijoolleen hiyyeessaa nuti dhufnee booda siree gubabbaana. Oromoon akkasii jiraachuu hin qabdu kana booda. Ka Oromoodhaaf lolu qabsaa'u Oromiyaa keessa gad deebi'ee Oromoodhaaf qabsaa'u. Ka Itoophiyaa qabsaa'u Itoophiyaa keessa gad deebi'ee uummata san keessa gad deebi'eeti lubbuun lubbuun caaltu. Lubbuun tiyya. Ameerikaa jiraadheedhaaf lubbuu hiyyeessa Oromoodhaa achi jiru hin caaltu. Hin caaltu. Lubbuun Joowar lubbuu hiyyeessa Oromoodhaa ka karaa gubbaa listiroo xaa'uu hin caaltu. Si gala. Lakki lubbuun tee si qaaloyteeti tee si mi'ooytee teetiin dheessitee teetiin baqattee haatii fincilaa akkas godhan akkas godhan no. Kana booda obboleessi kiyya hiyyeessa biyya keessaa dhumaadhaa jiru yoo wareegamte biyya keetiif wareegame. Yookaan ati boru isa caaluun malchiisa. Bakka inni gahe kana dabruudhaan malchiisa. Namni sirraa halaala taa'ee an caffee raamis Ameerikaa taa'ee ka'e ka'e akkas ta'e ka'e akkas ta'e guus hin jee ati kana dhagoo sii gowwaadha. An nagaan ilmaan kee barsiifachaadha. Nagaan jireenya bareedaa jiraachaadha. Nagaan as taa'ee ka'e chii wareegame. An gaafata wareegamtee dubbii tolchite booda dhufeetiin si gubbatti aangoo rabba. Si gala. Diina firraa kaasuudhaaf goonee jirra. Diina alagaa firraa kaasuudhaaf goonee jirra. Sanba gootan. Kana booda garuu bara Oromoon ifiin deemtu, Oromoon ifiif bulchaa jirtu. Bara Prime Minister Oromoodhaa lafaa kaatee yoo lolte biyya keetiif loli. Mootummaa teetii hojii dhaabbadhu. Tanumaa isi. Anama galee hin lola. Galee hin lola maaliif hin lolle? Qawwee ta'in dur dhoobe arran baru maaliif hin lolle? Ameerikaa taa'u, Awurooppaa taa'u, biyya taa'u lubbuun ni baati. Biyya fitii loluun gootummaadha. Ameerikaa taa'ee hin jiran. Galee dhadhee lola. Yoo ni Amaarri dhufe moo? Yoo Amaarri dhufe maaliif hin lolle? Leenjii takka nama barbaachisa. Ispoortii dalagaan jira. Qawwee dha'uu duruu hin beeka. Si galee? Takka hin feesu. Qawwee las godhee karaa diree lolaa fiiguudha. Si galee? Goonni akka caffee raamis kana malee haa asumatti hin du'a malee hin deemu. Kana booda biyyarraa baqachuun hattuudha. Jee akka Joor Maamaditti lubbuu na baas Keeniyaa. Keenyatti hunoo ammaa si abii asin nama na jala erge ka'ee maal karaa Jarman. Bo'an onnee akkasii hin qabu. Onnee akkasii wayii baqadhu hin qabu. Onnee rabbiin jeena godheen na uume. Rabbiin onnee na godheen na uume. Goota godheen na uume. Nama kaayyootu godheen na uume. Kanaafiin anaa amata 14 onnadhee waraate. Taphe. Si galee? Kanaafiin anaa amata 14 kilaashiin ciibsee ciibsu ture gartee. Naaquu naaquu si galee? Onnee yoo qabaatan akkana jechuudha. Onneen abbootii keetii yoo keessatti hafte akka caffee raamsa taata. Onnatteeti utaaltee biyyaa lolte. Malee an abbaan kiyya baqachuu nan barsiifne. Dheessuu nan barsiifne. Falmachuu na barsiise. Wareeguu na barsiise. Wareeguu na barsiise. Si galee? Hayi beeloo seenee kana booda hattuu biyya irraa ba'a. Osoo duunee biyya irraa hin baanu. Reefki keenyaa Oromoo irraa hin bahu. Ansaas niin qaanfadhaa hoo. An niin qaanfadha. That's it. Niin qaanfadha. Niin qaanfadha. Uuyi. An akkumatti mataa ol qabatee deemaa namni akkana jee. Sabo edaa anummaan kunuu edaa waa goota taphaatii miti hin jee anummaan edaa edaa namni yeroo gadii fi quudha beekadha. Mee eenyu naqa? Namni yeroo garii fi quudha edaanuu edaa anummaanuu waa nama taphaatii miti. Eh namni akka jeynaa edaa anummaanuu waa nama taphaatii miti hin jee keessatti ol hin baafne malee. Mee eenyuun galcha eenyuun galcha? Takka takka odeessaa nama lamaa sadiin galcha takka takka odeessaa. Nama lamaa sadii ka yaada kiyya mormu bilchaataadhaan. Yaada bilchaataadhaan nama yaada kiyya mormuun galchuu barbaada nama sadii. Ifiin faarsa kaartii faarsa. Dhugaaniin gootaa ifiin faarsa. Maaliif hin faarsine? Eenyu na faarsa hin faarsine? Seenaa kiyya eenyuti himuudhaan ifin himne? Hayi. Eesna isin na beektan? Yoon ani ifin himne eenyu eenyutu eenyutu na hima? Yoon ani ifin faarsine eenyu na faarsa? Keessattuu seenaa gootummaa kiyyaa yoon ani hin dubbanne eenyu dubbata? Eenyu dubbata? Dhalootaaniin goota ture, jeeyna ture. Seeree? Deeqaa Si ergee jira, si dhufne. Si ergee jira. Lamaan si ergaa duuba. Okay. Si ergeen jira. Maybe yoo follow nan goone siintota han beekne I don't know. Ammaasii nama nama mormuu na qorbaate. Nama na deeggaruu miti. Nama na mormu, nama yaada kiyya mormu. Oo maali yaa. Nama yaada kiyya mormu. Jee si ergeen jira. Jee Ali si ergeen jira. Nama na deeggaruu miti. Eh? Eh? Warri naa mormu hin jiru. Warri naa mormu tokkolleen yaadan qaban. Maaliif? They cannot challenge. Kolkoleen tun hundinuu nama tokko nama yaadaan mormuu danda'u isaan keessaa hin garre hanga ammaan tanaa. Ka waa arrabsu malee. Arrabaan silaa raankiin kennamte sadarkaa duraa jira isaan. Silaa arrabaan raankiin kennamtee nama waa arrabsuutu waa bilisoomsi jedhani silaa qaata bilisoomnee maars gubbaa baaneeyu. Si galee? Awwa akkasii gabaabsi asumarratti on no voice.